Abduma jedhanii isa gisee kalee fi kan gisee sii manjarri. Sheek Tartiib Jaan. Sheek Tartiib moo Abdisa maqaan isaa? Qoosaan Tartiibi. Tartiibaan isaa tartiiba irra isaa. Tartiiba awwa tartiiba irra isaa galchu jettee yaaba muuna. Ati nama ka hamtuu si godhan hunda khayrumaa yaada jettee cinqamtaas akkanatti. Khayruma Yaaboo. Akkuma gartee. Tartiiba irraa isaa haa kuchiisu jettuuni. Kana maal Hay. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya salaamtaan teenya bakka jirtan hundatti isin haa geessu isinin jecha ana Aammaqqaayii Shaw arra eessatti argama Aammaqqaayii yoo jettan Micciir Shaw birattiin argama saahiba kiyya qaalii ilma biyya tiyyaa ilma wajjiin akka wajji guddonnee wajji nyaannee as geenye kan Dhiyoo tanallee viidiyoo aalamni nu arkaa jiru mujrimummaas wajji dalayne eegas gaa towbanne kiyyaan towbat deebisee wajjiin ibaadaa godhu jirru ka muju waan namni dalagu kana hundarraa towbanne towba jiru gurbaa nagayaan salaataa fi waa takka malee homaa quba hin qabne kana nu jalaa na jalaa siiriitti godhanii saahiba kiyya qaalii kunoo lafa darbanii maaliif mujrimumma san hin hojjenne maaliif gartee dhiiftaa mujrimummaa san ja'anii kunoo gurbaa lafatti darbanii gurbaa siiriidhaan dhamaasanii gurbaan as jira. Kanaaf yoo mujrimummaa hojjenne maa hojjettanii yoo nagee baane maa nagee baate kunoo warri nagee hojjetus nagayaan jiraatus gurbaa kunoo lafatti darbee Maal lallabde? lallabne mee suutaan sibbadha suuta suuta inni keessa ciisime yaa munaa si dhaawati mee harka kana suuta ati harkaan suuta munaa. Nu wareersin. Kanaaf gaa daawwattoota kiyya Dheengaddaan gurbaa kana nagee baanee Qilleensanii kun. Dhiifnee jirra mujrimummaa tana dhiifnee anaa fi namni waan akka kiyyaa hojjetu kunillee akka micciir kunillee deemeetiin micciir kana nama meeqa jalaa qabee fidee balloo geessee nama hedduu geessee jechuudha daawwattoota kiyya karaa nagayaa deebisee gurbaa kana karaa nagayaatiin nagayaan bobbaanee nagayaan dalagannee galuu jirra kunoo. Dhiifamallee jenneen ummata dhiifama nuu gaafanne daawwattoota dhiifama gaafanne gurbaa ummata miidhuu turre sanillee dhiifama nuun jaan ummatuma dhiifama nuun jeesanii harka lafa jalaatiin gurbaa akka seerii itti gooyisanii gurbaa lafa darbame kunoo hin beeku waa takka jaartii cafaquu malee akkanumatti qoonqoon nyaachiseetu dhee harkaa dhawa bishaaniin obaasettu dhee harkaa dhawa bakka ciisuu rakkoo tan fidaa jira daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Nuti nagayaan isinirraa jiraachuu jirra kunoo gurbaa ammaas waan bira nu deebisanii an gurbaa akkana isa godhee kana gahan abadan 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 taraa tana mujrimummaa miti ammaas mujrima yoo nuun jettan siiris namatti hin goonu waa takka namatti hin goonu karaa qulqulluu karaa rabbiin jaalatu irratti waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuu Jee Rabbiin Rabbii keenyatti tawakkalannee seeyfii fudhannee feenu musaddasa fudhannee deemnee barbaannee nama kana firraa dhorkina ammaas mujrima jettanii maqaa nun buusinaa daawwattoota. Maal isaa harkaa teenya tana jibbitan moo maaliif yogguu nama firraa dhorkinees mujrima akka nuun hin jenne daawwattoota. Amma gurbaa namicha mucaa kana akkana godhe fuula keessan durattiin hidhee fannisuu ta'a torbaan takkanarraan fudhatu. Anuu Aammaqaayidha na arkuu jiraattanii inninis micciiri kanaaf micciirreeti waan kan hunda isin garsiisuu teenya ammoo nu arrabsaan oolina mooraalis nu kannaa baga firraa dhorkitan jaa yaaqi nama jechuufin isin hin jee daawwattoota muna mee muunaa tanaas dubbisaa muunaa akka haala inni itti jiru waan inni keessatti hin jiru qoonqoon nyaatu laa garaa talaa Gurbaan kun Aboo egaa taa'e egaa takka hin kana na godha. La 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 sanii mi kaa'u micciir keessa taa ka saahiba kiyya eegaan si dhufe baa eegaan si dhufe lol taasa. Munaan harka na cabsite. Boo ala saahiba keeti bar maal taate? Haati ammachuun diina. Haati haadha amma taate suutumoon nu godhe haati amma bar haati amma jaalala keeti bar kan halkan guyyaa bakka kanaa. Jaalala biyya qabdu harka kana na Eega eega eeggadda asii si biraa kaatee takkaa si biraa hin kaane. Isin moo? Yaada amma Akkaan siin jee harkaanis itti kun laal akkanis si dhawa gurbaan kun gizee onnaa onnidha. Waatu hojii nama dhawa ni beekta nama akkanaa kana. Akkam? Mee kan edaa fi kan mee daawwattoota kanaati akkaan siin jee Haadha maddooni. mee daawwattoota kana haala inni itti siin jiru kana ibsiif xiqqishuma irraa ibsiif. Eda maaliif si bulche? Salaami mee dura salaamtaa osoo isaa mee mataan gara na galee akhi ana osoon dubbadhuuti. Fi daawwattoota kiyya akkam jirtan nagaa fayyaa qabdanii bakka jirtanii nagaa isinitti haa ta'u onnee salaamtaa irraa onneen teenya salaamtaan onnee irraa kaatee isin bira haa geessu. Ani waa'een jiruu fi waan inni irraa jiru waan tana sani jee. Ol deema. Oo ni deeqqifata. Akkana. Akkanuma akkanuma jira. Waan inni itti jiruu fi waan inni itti jiruu fi waan inni irraa jiru waan takka tan inni irraa himu hin qabu. Yoon konkoon itti kannaa jee narra gannaa qaba. Yoon bishaan itti kannaa jee wayitti goote jaa kalaas. Anumarraa achi deem jaa gizee fedhes Okay. jaa gizee fedhes deem jaa. Habibi, Okay. Habibi. Gumaa ijoollee teenyaa san hin baaftu jara keenya san. Aboo ani moo Haa? an laal an edanaa urrafu edana edanaa urrafu siin na bira hin jirre jee nama deemee rafu na seeta isaa. Nama meeqaan na barbaadu nama keenya gatteyyee. Ayii hunda narra dhiisi atummaan fayyaan harkan. Nama keenya Hanqumaan si wallaanu qofa hanqumaan si wallaanu qofa arrumaa fi boru. Kan kanarraa Anuu ajjeesan. sheeka 100 ol hin beekan. Sheekana isaan amma itti dhaqanii waa sitti dalagan kan ana akkaan godhu naaf beeka. Muna mee jecha yaada kee kana fixadhu yaa bosee afaan hin murre. Atillee dararamte yaa kee huddutti. Ah way Akkuma laaltanii gartanii ijoollee takka takka isiniif gaddisitti jira. Ahoo micciir kanaa. Saayibban kee hoo madangoo? Amma kee saayibban kee hoo? Awoo meettuma dhiisi yaa kee ah. Awoo yoonan Galtee dhuftee abdumaa misa akkana si biraa dalaga kun. Ati galtee Ati dhuftee? abduma saniini abdiini Abdii. abdiin beektu dhiisi. Muna abduma jedhanii isa gisee kalee fi kana gisee siin wanjarri. Sheekh Tartiib Jaahii. Sheek tartiib moo abdisa maqaan isaa qoosaan tartiibi. Tartiibaan isaa tartiiba irra isaa. Tartiiba awoo tartiiba irra isaa galchite yaaboo muna. Ati nama ka hamtuu si godhan hunda khayrumaa yaada jettee cinqamtaas akkanatti. Khayruma Yaaboo. Akkuma gartanii. Tartiiba irraa isaa haa kuchiisu hin jettuuni. Kana maal hay. Tartiiba. Nama aanan si obaase bishaan maarree obaasee san kee jala jirta. Ati isaa humni keetii. Irra wayyaadha. Nama kana. Ayyaa si ta'u. Asi ta'u an tartiiba irraa isaa haa dha'uu jaan. Isa akkanatti hin fannisee akkana mataa isaas Kiina meeqaan tamii. mataa isaatiin akkana goggombisee micciir duratti isa hidhu ta'a boru. Ni gootanii. Boru mooftaan guyyaa lamaan eeggatu. Ani waliin adabu jira ilmaan isaati malee isa qabu dadhabeetii miti. Yoo nagaya jiraatte nagaya duraan baatu. Yoo mujrima taate nagaya duraan baatu. Haallummaan Oromoo kun keef uummanni keenya isaa uummatuma akkamirraa rabbi nu dhalachiise. If gubbatti ol lolu jirraa bar. Eh? Akkana if gubbatti ol lolu jirraa bar. Haa yaaboo eeguma akka ilmaa bareeddu dubbachuu deemte seetiin gammadee. If gubbatti ol Gurbaan lolu oguu jirraa mi? dubbatu waan biraa haasawa. If Haala gubbaa. gubbaa gad lolu san Eh. yeroo takka takkaa nu gubbaan dabra laal. Ah way bada'ana way bada'ana. Wayi gartee ati. Micciiruma kalee asii dheengadduu hojii qamaanee dayaan. Oo ulmaan haadha yoona harkan itti dhiise yoonan abdii kanarraa dalagu baadhe yoonan isa takka anumaa jiraataa takkaa isa muna ati waa takkaa sin yaadin waa takkaa inni isin iraarin laalati onnee tee if qabii qaama kee if qabii gurbaan ni fayyaa mi ni fayya egaa nan itti dhufe hin baantu egaa nan itti dhufe guyyaa san maalitti hin dawwalin atis badii tee bar guyyaa san maalitti hin dawwalin an ka magaalaa san ifiifuu qub tokko dhaabee anaa miti ka isaan akkana godhanii anaa miti ka abdii saahiba kiyya akkana godhee wanna godhu abdii isa durattiin akkana shukkuumee shukkuumee akkana asitti gombisee isa wanna godhu ta'a naaf isa ani ka aaru Bara haadha naaf isa. haadha ammadiitti himee nafsi Bada ana ji ati bada ana hoo daawwattoota keenya akkumatti Ati namarraa amma- jiraan dhuga dadhabna san. Haadha ammadiitti isaa harka kee cabsee. Mee haadha ammadiitti sabrii godhi hogguu jaarsi namarra fayyaa hin qabne jaarsi bifa kanaan dhukkubsate akka fedhe nama godha. Sabrii godhi ammoo hanqaanan gurbaa san qabee fidu asii biraan sokoysitu. Magaalaan akkas malee hin beektu. Magaalaan mujrimoo taate malee naga irraan harkattu. Safaaxaan hin jiru. An borgonama edana irraa ka'ee hin rafu. Anaaf isaanii. Amma qoonqumaa qoonqoo tarmaatti kan wayii fudhata. Taagaa isin Haa, ture. Qaamuma kanaan laal qaamni akka tokko jijjiira laa. Qabbanaa'ee. Bata ana jedhati way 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 aboo way abdi moo way dalagaa abdi dalage. Sanutu wayi boon anuu wayin akkana dalage yoo ana ka mujrimtichi ama meeqa wanna ta'u anuu kan hin dalage nama kana seerummaan isaan nama bakaa ka goonaa barboo nuti namatti wayi gaafa keenya san bakaa nu godhu wayi mana teenyee namatti dalagnaa sheeka jinniidha harkatanii hafe sheeka jinniiti kun sheekni isaanii kun sheeka kana baasu malee ani. Sheeka kana yoon aayata tokkoon hin baasee isa isan siransiifne afaan kanaanis basa basaa haasawaa basa basaa yaani waan. Tartiiba hin qabne haasawa gaa micciir. Akkam? Haleen gadduma hojii Naan hojii wanna raabsitaa? taane amma immoo yoon an micciiriif irraa kafalee namticha san fuula micciir duratti an niyaa tiyya tana gaa gaafa kaan akka tashadheetiin irraa kafale nama na arkuu jira. Sinna rabsu jeesi. Siimi bar micciir kee. Siimi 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 bar. Ani jaraa wajjin haasa'u jira. Mee ati tasgabbaa'i tasgabbaa'i. Wanni kun hundinuu ni kafalama gaa ni kafalama. Obsa qofa Awwa fi micciir galatisa. nama dhiisanii geesseeti. Atuu micciir hin dhiiftu ni fayyita asumarraa ol kaasa Duuba qofa. as Boru teessee- ganama asii kaata As teessee na arrabsitaa mana kiyya keessa. sin arrabsin. Daawwattoota wanni isin jechaa jiru awwanniniin amma irra isa bira dhufeef na dhageessanis na dhaggeeffadha. Gurbaa kana hogguun gurbaa akkana isa godhe kana miidhaa irra gaggeesse. Amma qaayitummaas deebi'ee mujrimummaa isaatti deebi'ee jechuun keessan hin oolamu. Kanaaf ani narraa dhaabbadha. Haqa gurbaa kanaatiin baasa. Dheengadda nagee deebineen isin hin jee. Salaata keenya malee, dalagaa teenya malee dhaabi micciir jeetiin dhaabsisee isaa fi nama hedduu magaalaa keessaa hojii gallee nama nama miidhu jiru walaa eenyu jettaniin birraadha moo eenyu gurbaan gamana fannifamee jiru sanis sanitti ni dhaynenne bakka meeqa ni dhaynenne sheekotii meeqa bira dhayne dhiisaa sheekotii warra siirii godhu kan hundaanuu dhiisaa jechuun jirraan naamichi yaane walleenu sheekotuma bira dhaynee dhiisaa siirii tana dhaabaa innee nu duuba Lafa darbe boru naaf deemanii dhiiroo. Yaa boo ani fiifuuf shakkeetiin jira garuu immoo an humaa takka nan godhan aayata quraanaatiin beeka kaniin if dibee galgala rafuun beeka humaa nan godhani laakiin an waa takkaas na godhu hin taan an ammoo boru ganamaan fuula micciir dura caccabsee si wanna godhuu ta'a Akkami. kanaafuu si Nagaa. yeroo sin dhayin kaatee si wanna hin ta'ini. Micciire yaa saahiba Obbo kiyya jaartii tiyyaan saahiba salaamuu kiyya gaafachuu qaalii habiibi yaa jaartii tee. Jaartii tiyyaan salaamuu deemaa. Salaam yaa numa harkumaan dhayin. Salaam salaam salaam. Salaam salaamtaa numaan qabdu. Fayyaadha. Kanaaf daawwattoota keenya egaa waan kana haasawaa jaartiin bishaan yoo itti kennite dhee harkaa gannaqa. Woomatti nyaata nyaatu. Gurbaa mana galchanii. Nyaadhumma. Awwa nyaadhee ilkee isaa guutuu. Yaaboo maal nyaattaami? Kanaaf daawwattoota kiyya. Arraan tana fiidiyoo biraatiin fiidiyoon boru fannisee gurbaa isin agarsiisu. Yaa boru yaa iftaan na jalaan ba'u. Anuu aammaqaa'e na jalaa ba'uun taa'u akkaan isa godhu taa'u na agartanii boru hanqa walitti deebinutti muna mee takka daawwattoota kana naa salaami achi booda naatu isa naa beeka ni fayyaa ni fayyaati waa takka narraa hin yaadin waa takka waa takka waa takka hin yaadin abbaan mana keetii ni fayyaa ni fayya anaaf isa anaaf isaani hattuun oromoo diqaalaan ummanni ummata jiruu waliin feene kana akka isaan godhu naaf beeka warra libliphii nama jiruu namaan feene jira nama libliblib jiru biyya tana keessa oromoon nama jaalatti oromoon kabajamtu oromoon wal dhiisi nama biraa sun jala teenya laal nama hamaa hamaa ka akira dhahee qabnaame sanif keessaa kochiifnu malee nagayaan harkannu kanaaf daawwattoota keenya nagayaan naa jiraadhaa anarra wanni inni argameef kolkwaasaa kana baasuudhaafi fiidiyoo wayin isinii malu jira fiidiyoo mujrimummaa dhiisee moo hin dhiifne na beektaniimi nagayaan naa jiraadha ammatti deebi'ee hanqaan nama akkana isa kana godhee baasuu mujrimummaan kiyya hin hafummaas. Kanaaf nagayaan naa jiraadha. Salaami muna. Hordoftootaa fi daawwattoota keenya akkuma agartan kana jirra. Amma qawiin cisira Aboo ciisi kaamee maal achi ilaalu jira kaameraa ni harkaa sanii ka kanoo. Akkuma Fixadhu ilaaltanii salaami. gartan kana amma qawiin maal keessa jira jeetii dhufee na hubachuudhaaf viidiyoo biraatiin hanga isin deebinu akkanuma na faana turaa. Yalla. Ani waan hin keessa jiruuf waan hin jirullee hin beeku waan hin irraa haasa'uu fi waan hin dhiisuu wallaaleetiin jira. Yeroo biraa bal'inatti viidiyoodhaan waraabaa. Waa takka dubbachuus hin dandeessu. Waa takka haasawuu wallaalte isinis nama jaarsi irraa dhukkubsate jaa haa daawwattoota. Nagaan nu jiraadhaa mee.